Artistii Oromoo keessaa kan ati sirriitti jaallattu isa kami? Hacaaluu. Hacaaluu Hundeessaa. Hacaaluu Hundeessaa. Sirba isaa keessaa mee? Maatii gadiisaa maaloo maaloo maaloo. Keessaa kan sirriitti ati jaallattu isa kami? Ana Hacaaluu bichaa jaalladha gaaf hundaa. Hacaaluu bichaa jaallatta? Isa bichaa Ishi mee sirba isaa keessaa bareedaa. Maal baatu talba facaasa taate tokko du'ee tokkoon taa'u tokko. Duraan dursinee maqaan keessan eenyu? Tolosaa. Tolosaa eenyu? Marginee. Taajuddiin Alooyidha. Taajuddiin Aloo keessanoo? Maammad Alooti. Alaazar Salamoon. Alaazar Salamoon kan keeyoo? Zannabaa Taacaa. Kan keeyoo? Siifan Geetu. Siifan Geetu. Abdallaa jedhama. Abdallaa eenyu? Gaafii isin gaafadha. Gaafii ani isin gaafadhu maraa naa deebistan ishii. Oromiyaan kutaalee meeqa qabdi? Oromiyaan kutaalee meeqa qabdi? Oromiyaan haga 12 qabdi. Haga 12? Ishii mee haga 12ti. Sanniin keessaa kan beektu jiraa garii garii? Isaan tokko tokko mee maqaa nuuf dhahi. Kutaalee asuma keessa kan jiran immoo. Kan kama Oromiyaa? Hin beeku. Ishii ati kutaalee Oromiyaa maqaa nuuf dhahi. Akka Sudaan. Shawaa. Shawaa. Argatteerta. Gammoojjii. Kutaaleen Oromiyaa meeqa? Oromiyaan kutaalee meeqa qabdi? 19. 19. Oromiyaan kutaa meeqa qabdi? Kutaaleen Oromiyaa meeqa? 11 11. 11. Isaanis mee fakkeenyaaf. Baale, Arsii, Boorana, Gujii, Wallagga, Jimma, Iluu, Harargee, Shawaa, Wallo. Obboleettii adaadaa keetii kan adaadaan kee siif ta'uu hin dandeenye eenyu? Obboleettii haadha tiyyaa. Obboleettii adaadaa keetii kan adaadaa kan kee siif ta'uu hin dandeenye eenyu? Durbittiidha. Hin arganne yaalii taasisaame. Hin beeku bakka durbi. Obboleettiin haadha tiyyaa. Obboleettii adaadaa keetii kan adaadaa kan kee siif ta'uu hin dandeenye. Durbittiidha. Durbittii no miti. Obboleettii adaadaa tiyyaa. Kan adaadaa kan kee siif ta'uu hin dandeenye. Obboleettiin haadha tiyyaa adaadaa tiyya ta'uu hin dandeenye. Eessuma ta'uu. Eessuma. Qullaan qullaa. Ishii isinoo mee yaalii taasisaa isin. Obboleettii adaadaa keessanii kan adaadaa keessan isiniif ta'uu hin dandeenye. Ka adaadaa naaf ta'uu hin dandeenye obboleettiidha. Obboleettii jalqabayyuu obboleettii ture. Obboleettii adaadaa keessanii Eeshi. kan adaadaa keessan isiniif ta'uu hin dandeenye. Eeshi. Haadha. Haadha argattette. Inni adaadaa teetii ta adaadaa siif hin taane eenyudha? Marii lafa. Obboleettii adaadaa teetii ta adaadaa tante siif ta'uu hin dandeenye. Hin beektu. Ishi gaafiin sadaffaa akkas jetti. Artistii Oromoo keessaa kam sirriitti jaallatta? Artistii Hacaaluu Hundeessaa. Hacaaluu Hundeessaa. Mee sirba isaa keessaa tokko nu affeereetillee. Baay'ee garuu hin danda'u. Rakkoo hin qabaatu yoo jedhi haguma dandeettu. Ani kan danda'u ijoollee baranaa jirtu kan jedhu san. Jedhi kaa isuma sun jedhi. Hin danda'u kaa baay'ee. Ima jedhi haguma dandeettu rakkoo hin qabu. Hin danda'u ani sirriitti. Ah, jedhi jedhi hin dandeetta. Ka biraa fa'a. Maasaan gamaa lafa hin baatu fa'a. Hin danda'a isallee. Hin dandeettaa? Baazaan gabaa na babbaatu. Baazaan gabaa na babbaatu. Laasa na nyaatu. Caasa masaati. Tokko du'ee tokko naatu. Naana lafa. Hedduu galatoomi deebisteerta. Atoo artistii Oromoo keessaa akka sirriitti ati jaallattu isa kami? Ana Hacaaluu bichaa jaalladha gaaf hundaa. Hacaaluu bichaa jaallatta? Isa bichaa caqafatta? Ee. Ishi mee sirba isaa keessaa bareedaa wayii nuuf affeeri. Ani kinoo inni. Kan jedhu bichaa danda'aare. Ishii jedhi isuma jedhi bakka. Lafa gamaa lafa baatu, lafa gamaa lafa baatu, talba facaasa taate, tokko du'ee tokkoon taa'u, tokko du'ee tokkoon taa'u, harka lafaa fata taate. Bakka akkas. Hedduu galatoomi. Ishii atoo namni ati sirriitti jaallattu atoo artistiin ati sirriitti jaallattu. Eenyu abbo? Abiyya dhibee. Ha? Eenyu? Amma Alii Birraa? Alii Birraa? Mee sirba isaa keessaa tokko nu affeeri. Aaba jennee kaana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan jalqabnee dubbisna. Aaba jennee kaana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabne dubbifna afaanuma keenyaan katabne dubbifna. Akkas jetti. Artistii Oromoo keessaa inni ati sirriitti jaallattu isa kami? Hacaaluu. Hacaaluun akkasitti artistii Oromoo keessaa kan ati sirriitti jaallattu eenyudha? Alii Birraa. Alii Birraa maaliif? Sababni isaa Alii Birraa jechuun jalqaba abbaa artistoota Oromooti. Ammallee artistoota akka aartiin kun as ga'uuf illee gahee guddaa akka taphataa ture isaa waan ta'eef.